an tokkof goota ta'e, an tokkof guddaa ta'e, kaanif immoo diinummaa kakaasuu danda'a. Kanaafu kanarratti of eeggannoo guddaan godhamuu qaban jedhaani. Maalifi waligaltee uumamaa jirullee wanta diigu waa'ee gullallee eenyu kaasee beeka? Gullalleen akkuma jiru Finfinnee irraa buqqaa'ee akka bittinnaa'oo godhame miti. Gosti gullallee Oromoo. Bara Minilik gabbarsiisu abbaan gadaa gosa gullallee tufaamunaa ture. Ummata mari'achiisee ummanni hin gabbarru alagaa jala hin bulluu gadaa keenya hin bullaa jedhee murteessina eegasuu luugamni hin bahin afaan fardarraa kooraan fardarraa hin bu'in. Wannoodhaan qophiidhaan haa eegnu jedhee labsiisaniin wal waraanaa ofirraa ittisuudhaa hanga ta'e waa qabsa'anii qawweedhaan sila cabaniif injifataman. Waan anaan hin jaalanne nageenya irratti keessa gaafa natti tolte ofirraa hin gata.